Anatuun Dubaayin dhufee mubee amma ilaa harka koo keessan si galcha. Kan Suudaaniititti dibee. La hawla wala quwwata. Mubee koo lubbuu yenee fiqir baraate ambassaa. Garuu dhiifama naa godhatti garuu shamarratti shamaran jedhu ati fatiha namni si hammatee bule yaani salphataadha jechuudha namni si hammatee Takkaa namni na hammatee bulee nagaadhaan wal gadhiisne hin jiru si malee. Asliidhaan wal hammannee bulleerraa Laa. hojii isaa hojjetee deeme. Reediin hojii isaa hojjetee deeme. Isaaq Zeen hojii isaa hojjetee deeme. Ani gowwaadha wallaahi gowwaa al tokko tokko Gowwaa ati gowwaadha gowwaa gowwaa. na arrabsi wallaahi na raggat baga na raggattan ati saati baateen. Akkamitti ati zimmi jettee na hammattee obboleettii ofiiyyuu namni bira hin ciisu bara. Wallaahi seexanni ni dogongorsa. Ati an obboleettii kee haadhaan abbaanii miti. eh? Akkanumaan na jaallattee si jaalladhee walitti si qannee faamilii obboleessa naa taate. eh? Miidhanoo si wajjin rafaara. Yeroo meeqan si Hin taasifamtu jechuudha nama calluma jedhee bakka faamiliidha jedhee sin hammatee bule hin taasifamtu. Abdii Muktaaris akkana na godheera. Reefa naa biyyaa dhufee wal barree Abdii Muktaar immoo bara 2015. Achiin Abdii Muktaar maal godhee Wayi wayi rafne Abdii jarri ajabna. hin kabajama moo hin Hin salphata kabajamu. namni namni sila hammatee bule. Yaa ati Abdii Muktaar tokko maa nama ammattanii bultu. Biyaan nu tuttuqxanu. Dirqama bar mubee laazim yookiis immoo yoo ati waan sana taniin jennellee bakka dhungachuu illee sirra turetti. Yaani bakka dhiirri calluma jettee sila hammattee bulte dayyuusa jechuudha. Dayyuusatti dayyuusa dhiira natti hin fakkaatu lamuu ati obboleessa koo taateefan sii dhiibse rabbiif jecha sii dhiise malee sila garagalee sin laalu. Si malee immoo maalan qaba gaa yoo rakkadhe suma na qaqqaba miti obboleessa si galee. Yaani bakka dirqama jechuudha jinaachuun. Mubeen yaadaan deemee baranaa wajjin hin jiru Oromoo laalaanii. Habibi maal yaadaan? Maaliifan yaani guyyicha sana yaadadhe wallaahi yaani bakka dirqama yaani bakka waa dhufee na bira bullaan dirqama jechuudha. Obboleettummaa, keessummaa, waan tokko tokko bakka yoo namni waa yaadeedhuma nama hammatee bulee dayyuusa jechuudha si biratti isin biratti. Dayyuusatti iyyuu dayyuusa. Dayyuusa macarrashaa. Bakka dhiisaa Fatee waan afaan madda isaadha. Deemi naan jette abshir na wajjin buliitii si tuttuqu jennaan deemiitii majammaraa naan jette Fatiyaa wajjin bulii Fatiyaa ragaa siif abaaf sana booddee ani fati nama waliin jennaan. Garuu guyyaa tokko na dhungatte sanuu samiiraan jirti gaa gisee na dhungattu sana. Hin yaadattu? Guyyaa arsitti aaree Na soofaa irra dhungattee taa'ee. kana uummanni miidiyaa irraa maal godha beektaa maaluma itti fudhata maddii kee Innaa wallaakii siingi hidhii koo na dhungatte guyyaa sana gadi jettee si wallalees majlisa arabiyaa irra taa ture samiiraan gama sanaan taa turte an siin ooddee yoon ta'es nan dhufa miti gaa mana keessan gisee dhufee Samiraa soofaa irra fiduu taa'u. samuu samuu hojii abaaboo darba habibti. Rabbi maqaan kee Kazaan abalu maqaan kee samiiraan abalu kan bismillaahi. koo araarfadhu fatuu aarsiteetta siin jette. Faada maddii kennu gadde moo hidhii kennu gadde. Ta'uun Kunoo jii Samiiraan. arabaa akka gajjattee hidhii koo laxalaxallaxxe. Kunoo Samiiraan dhufteetti gaa. Adhuftu kasiin ragaatii baati malee fatiyaadhaaf baati jaartii isaa. Samiiraan daanyaa namo yoo margite siin. Salaam alaikum Sumatina Samu. ammatti argite. Lubbu የኔ ፍቅር የኔ የዋ Waalaikum salaam. Haadha koo ጓደኛ waan jedhamu qabdu ati kophaa jirta miskiina koo. Dhageessee ጓደኛ waan jedhamu qabdu. Fatiyaa mucaa አንቺ ደግሞ dhala jette. ጓደኛ ሲሚቶ Gaafa Fatiyaan lattaartu mana keenya dhufte waan kana irra deddeebiteetti. Maddii isiin nun gadde ofitti qabe moo si biratti? ኖ Afaan siin nu gadina na gombistee na ammattee barsamuun maal quba qabdi gaa obboleessa hin kadhataa jetteen si dhiiste. Jabaadhu jabaadhu qeerroo keenya jettanii qilinxoon galchitama maal jedhe gurbaan tokko. Jabaadhu jabaadhu jettee jabaadhu jabaadhu jabaa kee jettanii. Bal jabdu miskiina keenya jettanii miskiina jettanii jechuudha. Jabaadhu goota koo jettanii qilinxoon galchitanii jedhee intinaan mucaan mataa shurrubbee. Samiiraan miskiina Samiiraan hin dubbattu ayi miskiintitti ayi minaamin jettanii jettanii lakkaasin waan biraatti jirtu. Salaamu alaikum. Fatiha deebisiif ta'a. Gaxuma Nan shaargitan. deebisa ammaa mas guyyaa sana akkoo samu natti itti aaree siin hin yaadattu natti aaree amma yoon isaan wallaliisa ta'e iyyuu yoo hamaan taane bar xiqqoo xiqqoo ta'e nan dhufa miti gamana keessan gizeen dhufee majii sarabiyaa irra taawwate gamasiin jirta mubee aarsitee ta'ennaan dhufee na ammate na ammatee gadi jedhee na kadhatee seetee ati na dhungate malee. Laa ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah. Samiiraan hin jirtu yeroo sana. Jirti isiin baabaa wajjin jirti ka isiin fati yaa'uun beekti miti anu gwaddeenyaa si'a tun ta'e obboleettii isiitti na amanti situu waadaa cabse bar. Gantuu ilaalchitanii utuma wanti kun uumame iyyuu ati gantuudha jechuudha.